jechoota jaalalaa mi'aawaa ati jireenya koo keessatti ifa barii yeroo hunda si yaaduun onnee koo gammachuun guutama. Jaalalli kee akka bishaan keessa jiru si malee jiraachuun koo hin mi'aawu. Yeroo ati na bira jirtu addunyaan guutuun bareedduu fakkaatti. Si jaallachuun koo mootummaa onnee koo keessatti mootummaa keessaa isa guddaadha. Onneen koo maqaa kee qofaan dhahata. Ati kennaa rabbi koo keessaa isa qaaliidha. Yeroo ati kofaltu dukkanni onnee koo keessaa ni bada. Si waliin ta'uun koo gammachuu mootummaa keessaa isa guddaadha. Jaalalli keenya yeroo irraa mootummaa guyyaa guyyaan dabala. Ani siif jechuu qofa osoo hin taane guutuu onnee kootiin si jaalladha. Jechoota jaalalaa mi'aawaa yoo isinitti tole laayik, sheer, koomentii bareedduu kennuun dagatinaadha. Galatooma. La la ya jala la ya jala la ya roketi onne sentu ala la shekan jettu man guddof dargaggeessa meessuma milikte senta keessa